Ide yoni dike fatte jijira mu bukhade irate hojjete dukana dabara ifate asbade badari ifada wangari nu dute takko hamdu haizanu basu dawte wallahi dugati baganu jirate wallahi dugati baganu jirate hanako fariti badari ifada furman arkamte hojira beito dam hojini sumamte finance ko sanare ide yoni dike fatte jijira mu bukhade irati hojjete dukana dabara ifate asbade badari ifada wangari nu dute takko hamdu haizanu basu dawte wallahi dugati baganu jirate wallahi dugati baganu jirate Kara gumnatiinis hojii boonsa gootan akkuma agarru kompoostii qottanii hoshora adda addaa keessatti guurtanii xaa'oo gosa hunda asii oomishtanii akkuma ammaa kana hayyootti buuftanii qotee bulaan keenya haraa qabsiiftanii uummata keenya dhugatti bu'aa dhabuuftanii hawaasa keenya gana maallaqa baaftanii maallaqa baaftanii xaa'oodhaaf jettanii roobuma qabaannaan sababa xaa'ootiin qullaa hin galtanii baazaarii ifaatee qaqalla toofatanii wallahi dhugatti fala nu uumtanii wallahi dhugatti fala nu uumtanii. Korniyaa enda gender kilab miidhawaa hundaatu asuma hambisu dhiiraa fi dubartiin hojii mana keessaa walqixa gaggeessu. Ainiin barbaade waa isin beeksisu shamarran hin barattu kan duuba deebisu karoora isiillee hunda jalaa balleessu kan dirqiidhaan fuudhee isii heerumsiisu dhaqna qabaatee qaama sii tarsaasu kun hidhamuu qaba wal naman gaafachiisu kun hidhamuu qaba wal gaafeeffachiisu baazaarii faasis furmaata adda addaa isiniif ibsu shamarran barsiisu miidhaa adda addaa irraa dhabamsiisu shamarran barsiisu miidhaa adda addaa irraa dhabamsiisu. Korniyaa enda gender kilab miidhawaa hundaatu asuma hambisu dhiiraa fi dubartii hojii mana keessaa walqixa gaggeessu ainiin barbaade waa isin beeksisu shamarran hin barattu jee kan duuba deebisu karoora isiillee hunda kan balleessu kan dirqiidhaan fuudhee isii heerumsiisu dhaqna qabaa jee qaama sii tarsaasu kun hidhamuu kan qabu wal gaafeeffachiisu baazaarii ifaatis furmaata adda addaa isiniif kan ibsu shamarran barsiisu miidhaa adda addaa hunda dhabamsiisu shamarran barsiisu miidhaa adda addaa hunda dhabamsiisu.